Nasruu qabuu qabna jedhanii Nasruun abbaa ilmaaniitii qabamullee hin ta'u. Laakiin amma mashaakila kana sodaadheetiin jira. Innillee nan dhaga'u. Mee ilmaan Oromoo isin hundi keessan Nasruun obboleessa keessan har'allee barullee isa kana gorsaadha. Nasrat abbaa ilmaaniitii abbaa maatiitii namni ilmaan qabu mashaakilaan illee hin tolu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota kiyya isin fayyaa qabdan anis fayyaan qaba kan bahaa kan dhiyaa kan biyyaa kan biyya alaa guutuun keessanuu nagaa naa qabdanii isiniin jaa Eeyyuu zamana kana gaa badeetiin jira viidiyoo irratti illee ol ba'utti hin jiru isinillee dubbisutti hin jiru isin wajjillee haasa'utti hin jiru kanaafuu addaan babbannee anillee mashquula wanni na bachiise yaa obboleeyyan kiyya gaa wallaahi irra waan hin ol ba'eef maal qabattee ol baate Aashaa yoo jettanii yaaduma naamu Nasruun gurbaa qaba kanaan na yaachisee har'a ol ba'e. Naam hodduu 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 garaan na laalata hodduu na rifachiisa. Tumicha Nasruun tumu jiru kanas keessatti isaallee osoo hin ta'in uummanni isaa wajjin Nasruu wajjin jiranillee hodduu baay'eedha jiranii isaan kanaa wajjin gaama isa kana tumu jiranii ani kanaa garaa na balleesse inninis ilma Oromooti Nasruunis Oromoodha. Yaa bireen kiyya wallahi ilmi namaa tokko hamiiroo khayru yaada sharriin abbuma eeggatte jedhanii akka namni tokko ta'e yoo ni taane inni namuutu mataadhaan hallayyaa bu'a akka namni tokko hin ta'e hin taanu wal jalaa dhaabbatanii bali aadam aslan qalbiin bali aadam jabduudha qalbiin bali aadam nu bali aadam jechuun gara jabaanna gara jabeenya kana rabbiin nuu kenne ammoo akkaataa inni nasruu godhe akkaataan inni ilmaan oromoo karaa kanarratti ta'an guutuun waan nama gaddisiisaati aslan karaa karaa abdulqawwiifatti waan nama rifachiisaati. Waan nama gaddisiisaati. Ilmaan Oromoo meeqaan tamtu kan lubbuun dhabamee, kan mataadhaan du'e, kan ija dhabe, kan harka dhabe, kan fayyaa isaan jahaniif haadha biraa bahee fayyaa isaa san irruun biyyatti illee gale maliyaana. Kan hunda namni godhe egaa Oromomaatu Oromoo Oromomaatu dallaalaaf si kanna dallaalchoo maallaqa san buusuu ati kadhabdu taate akka san si godhaa jechuudha. Gochi ilmaan Oromoo godhamaa jiru Nasruu bichaa osoo hin ta'in Nasruu bichaa osoo hin ta'in fakkaataan Nasruudha maliyaana takka lama jee waan inni isinii saabuun qabu. Isaan san hundinuu har'aan tana ibiddi isaan keessa dabran ibidda akka maleeti ilaala akka maleeti dhukkubsata akka maleeti. Tanaafuu har'aan tana isa inni godhutti hin jiran. Naam akka inni nama godhe akka Abdulqawwiin nama godhe san namni isa godhe hin jiru jechuudha. Ni nyaata ni dhuga. Laazim gaa numa tumamaa numa addabamaa numa dhahanii irra guddaa Nasruu daran ijoolloota Nasruu hojii jirtu kanaatu tumaa. Mana xiqqaa san keessa gaa manni inni keessa rafu san diriirfatan ta'uu fi dhaabbatan ta'uu fi taa'umsan ta'uu fi manaa miti jechuudha. Manaan ani jarkaana itti guuree kolkolee ofirraa itti ol guure jechuudha manni inni keessatti hidhamee jiru kun. Asila nama sansalataan hidhanii hammaama sansalataan baha. Yaa obboleeyyan kiyya wallaahi an akkaa nama nama qixaaxullee hin agarre takkaa nama nama dha'ullee hin agarre qixaanni kun akka ilmaan Oromoo ta'anirra qixaaxa basiita xiqqaadha. Akka dhiqaa azaabaa torbaa ibidda azaabaa torbaa tokko torbaffaan lafarra gabbu'ee jedhan kana naam basiita naam xiqqaadha jechuudha. Qixaanni inni Ahmad qixaaxamu jiru kun. Ilmaan Oromoo irra ta'anii irra guddaadha kan miikkaa irra beeysan. Kanaafuu wallaahi ani kanumaanuu ani intala dhalaati obboleessaa wajjinis dhaladheetiin jira. Abbaan mana kiyyaatillee dhiira garaa kanaan na bada. Laalaa inni gaafa sana irra dabre ijaan bira taa'ee waan hin arge hin qabu. Anis gaafa san biyyaan jira rakkoo isarra mudatte san hundaa isummaan kophaa isatti hammallatee laala san hunda hammallatee egaa bira kute alhamdulillah rabbi wajjin sila akka ummata saniitiin har'a du'ee inni addunyaa taana jiru ilmaan babbareedaa kanaaf hin dhalu ture rabbiin gaa alhamdulillah rabbil aalamiin shukrii galanni isaa hin badinii sila akka namaa taate du'ee jira akkuma rabbiitiin nasruun jiraatee mataa nama meeqaa dhalee jiraatu jira har'a inni ibiddaa itti gad dhimmisaa nasruu laalaan san keessa jirti ammallee silaa inni ilma Oromooti nasruu keenya wajjiin nyaanne jabuuti isa irraa waliin dhufne naafi ati wal beeyna obboleessa kiyya dhugaa balleesse balleessaan xiqqoo guddoo hin qabdu arra dhugatti hin balleesse obboleessa kiyya naa saamee takkaa naa bira kutii arra osoo nasruudhaan jee wallaahi nasruun akkana qubarra kaa'uun ni beektan nasruudha nasruun nama dhugaafillee duu nasruu jechuun nama haqa namallee barbaaduu miti Nama namallee zallamuu fedhuu miti. Nama ilmaan Oromoo roorroo ilmaan Oromootillee akka waan roorroo isaatitti garaa dhukkubsatu jechuudha roorroo ilmaan Oromoodhaan danda'u. Isinillee na daran beektan jeetiin yaada. Qilleensaan gubbatti yaada isaatii fi amala isaatii fi waa hunda bartaniin isiniin ja'a. Laakiin immoo wanni kana hunda godhee isaas laalaa gaafa sanii ibidda gaafa keessa jiru sanii san bira kutee silaa inni hayyame inni if kanne anaaf balleesse jee abbaan fedheewu Rabbiinuu qafuuru rahiimi namaaf araaramaa nasruleen numa araaramaa jechuu bali aadami. Afaanti jijjiirrateeti naa miti jechaadhaan akka waan nama biraa gartee anaa miti jechuudhaan afaan biraatiin wajjaasee afaan arabaa afaan uummata biraatiin dubbisuutu akkamin na sossobaa na sobu wal sobu mannaa wal goboo jette oromooni. Akkamin na sobe jechuurraa Nasruun waan kana hunda isa godhe. Ammallee gaa ni beektanii anaan ilmaaniiti. Anillee wanni inni rabshaa tan sodaadhuuf irra guddaa quba qabdan takka lama jee waan inni isin himullee hin qabu. Rabshaan teenya taama dura sababaa ilmootiin sababaa niyaan tiyyaatiin mul'oo na bira jirti. Sababaa meeqaatiin arranta sababaa dasiitiin waa meeqa keessa qonna alhamdulillah rabbil aalamiin. Arrallee rabshaan akkasii dhuftee jirti jechuudha. Nasruun haqa isaa barbaade. Amiir maaliif hayin haqa fi abbaan fedhee haqa fi ni barbaaddata. Arra silaa inni inni if baree if duba deebi'ee inni kun nama saamuuf tokkollee Nasruun ni beektanii. Laakiin haqa isaa barbaada fidatee manatti hidhate irra irra aanse rabbiin abbaan haqaa irrumaa aanaa fidee mana galchee kanumaa ilaa ammaa amane jenne dadhabne maqaan isaa ilaa ammaan tanaa himullee didee maqaa nuti beeynuun jijjiirratee maqaa inni jiru san malee anaa isan na beeytan numa jaa ammallee kitti naam qalbii isaa akka dhagaa gurraachaa jabaatti. Laakiin gaa ani amma namni illee irra guddaan inninis ahalii qabaa faamilii qabaa fira qabaa ummanni san gaa askara shortaa bira deeyneeti askaraan poolisaan mootummatti yaanii jaartiin isaatillee giseen asirratti harkodduu dubbatu jiranii barbaannee Nasruu kana baasuu qabnaa bakka inni jiru Nasruu qabuu qabna jaanii Nasruun abbaa ilmaaniitii qabamullee hin ta'u inni haqa isaa barbaadatee warri cubbuun isaanii maleedha. Laakiin amma mashaakila kana sodaadheetiin jira. Maaliif sodaattee naan jettan ammallee mashaakilli asuma deemu jira waan narraa achi deemaa hin jirtu. Ani immoo akka yaada kiyyaa akka kiyyaa akka kiyyaa kanaaf shaksii Aayishatti osoo gurbaa kana firraa dhiise wanni kute kute takkalleenuu tarabbii haaliqaa tarabbii haa tarabbiitii tolaa tarabbii irraa qabatanii innilleen obboleessaa innilleen ilma Oromooti. Nutillee mashaakila dila san biyya namaa keessa jira hin dandeenyu waan nutti as deema isaa illee hin dandeenyu. Naam tanumarraa'u osoo dhiisee hin jaa jechuudha. Innillee nan dhaga'u. Mee ilmaan Oromoo isin hundi keessan Nasruun obboleessa keessan har'allee barullee isinilleen ni beektanii kommantii jalaan isa kana gorsaadha yaada kannaafi Nasrat abbaa ilmaaniiti abbaa maatiiti na'am golaartii Oromoodha akkanatti kommantii jalaan mee narraa gorsaadha isinillee naatti himaadhaan isinin jaa hordoftoota kiyya takka naati gaa namni ilmaan qabu mashaakilaan illee hin tolu ammoo waan inni godheetu irra guddaa waan Ahmad godheetu irra guddaadha saniifuu kana karaa kana dhaabbadheetiin anilleen qalbii tiyya keessatti haati ilmaanii allaa mashaakila girgirii takka hin dandeessu isaanilleen nama irraa deebi'uuf deemuu miti nama lubbuu namaa barbaadate deemuu lubbuun namaa tun nu harka jirti biyya tanallee mootummaa bulchaanii beeytanii tanumarraa gorsaadha mee irra karaa deebi'ii dhiiga inni sobaa isan garuma galliqisi galliqimsi ee ka dhiiga isa obaase aannan obaasee jira bira kute jaa isinillee naa gorsaadhaan isinin jaa daawwattoota takkanaati daawwattoota hordoftoota kiyya wallaahi billaa an Nasruun osoo gurbaa kana naa gallakkise hin fedha osoo naa gallakkise hodduu das na jaa isinilleen akka naa gallakkisu naa gorsaadha kommantii jalatti naa kannaaf isinin jaa animmoo akkuma inni gallakkisuun fedha asila Nasruu takkanaati. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.